بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Duuba sagantaan arraan tana laallu namni tokko soomana odoo qabu guyyaa keessa jaartii isaatii wajjin yoo rafe jechuun walqunnamtii qaama saalaa yoo ka godhu taate soomanni isaa akkam ta'a? Qixaanni takkaa hoo gartee adabni isarra jiru maali? Waan ja'u laalla insha Allahu ta'ala. Duuba hadiisa Abi Hureyraa keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukhaarii Muslim odeessan keessatti waan jee بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم oduma nuti ergamaa Rabbii bira sallallahu alaihi wasallam taa'u jiruuti gurbaan tokko dhufee ol seenee halaktu yaa rasuulallah halaakameetiin jira yaa ergamaa Rabbii jeeni jaan. Wayita kana duuba ergamaan Rabbii maalaka maal taate boo maaltu si halaake jeen. Qaala waqa'tu alaa imra'atii wa ana saa'imun jaartitiyyaa wajjiniin rafe walittiin idaameen odoon soomana qabuu guyyaa keessa jeen. Duuba wayita kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jeen hal tajidu raqabatan ta'tiquhaa aboo gabraga arkattaa ka bilisoomsitu gabra bilisoomsuu dandeeysaa jechuu jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gabra jechuun gaa nama gartee kaafira keessaa gizee gartee diree lolaafatti booji'aniin gabra jaaniini nama gurraachaa miti akka gartee ammaan tana addunyaan beektu kanatti. Duuba gabra bilisoomsitu argattaa jeen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qaala laa hin qabu jeen. Qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabi'ayn eega gabra bilisoomsuu hin dandeenye haya baatii lama wal jala soomani gaa jeen. Sigalee baatii lama osoo guyyaa tokkollee hin furre wal jala soomani. Qaala laa hin danda'u ammallee duraanuu baatee takka hoo dadhabeetiin gartee guyyaa keessa jaartii wajji rafe ammaan tan akkamittiin baatee lama soomanuu danda'a jeen. Qaala fahal tajidu it'aamu 60 miskiina miskiina 60 nyaachisuu ni dandeeysaa jeen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qaala laa waan takka hin qabu tanaas. Gurbaan ajaa'ibaati. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii callise duuba waytuma kana gaa osoo nuti tattaa'u jirruu jee Abi Hureyraa radiyallahu anhu utiya annabiyyu bi'araqin fiihi tamrun zambiila tokko hatimirri keessa jiru fidan jee. Wayta kana duuba qaala ayna saa'il timira gartee zakaa sadaqaa namni fuudhee timira kana gartee sadaqaadhaaf fide. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sadaqaa kana gurbaa kanarra sadaqatee akka inni firraa gartee adaba kana baasuu fedhe. Mee eessa jira gurbaan sun jeen. Qaala ana kununiin jira yaa ergamaa Rabbii jeen. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jeen khudh haadhaa fatasaddaq bihi kunoo kana fuudhii deem sadaqadhu jeen. Deem miskiina 60 silaa nyaachiftu san kana fuudhii sadaqadhu jeen. Wayta kana duuba faqaala arrajulu على أفقر مني يا رسول الله سيا إرجما ربي نما نرى مسكينة جراجين أما خلاص اتدي في دقا فوالله ما بين لابتيها أهل بيت أفقر من أهل بيتي والله لال خط قرا لمن خنا جدو جين خط قرا روقا خنا في قرتي تلو تنافي تلو قرتي مدينة لمن قرسيسي تلو تنافي تنا جدو نمني نرى مسكينة والله يا إرجما ربي إنو منجرو جين. ويتخنا دوبا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم فضحك النبي خوف لإرجما ربي حتى بدت أنيابه هنجا قرتي قرنفوني سامو لتوت إرجما ربي صلى الله عليه وسلم التخوف لجي قربان خاجرتي في درا وابل وانا كان دنديس عندندو تنا دنديس عندندو تنا دنديس عندندو أما صورو صدقة جنان اللي أنا مرة تهدي بتو خجو يجو دوبا إرجما ربي تخوف لي وانجين قال أطعمه أهلك هيا هو فرد في الرادم هو ما سجين إرجما ربي صلى الله عليه وسلم. خنافو دوبا Namni gartee soomana keessa jaartii wajjin rafe, jaartii wajjin walitti ida'ame, soomanni isaa guutuu guutubbata. Yoo gartee habeekaa hojiraa fuutaate dilii gurguddoodha, dilii gurguddoorraa jechuudha. Maaliif jennaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gurbaalleen dhufee niin halaakame jeen. Ergamaan Rabbiillee maaltu si halaake? Dilii gurguddoorraa jechuudha. Duuba waan kana taateef jecha namni gartee soomana keessa jaartii wajji rafe soomanni isaa ni bada. Hukumiin isaa sanii san booda ammoo adabni isarra jiru waan sadeen ammaan tana dubbanne kana keessa tokko godhu qaba jechuudha. Miskiina 60 nyaachisu, gabra bilisoomsu, takkaa'oo gartee baatii 2 wal jala soomanuu, sadeen tana keessaa tokko godhu qabaa jechuudha. Hukumiin gartee gaa nama guyyaa jaartii wajjin soomana keessa guyyaa rafee tana qabdi. Keessaafuu gartee namni dardaraa akka malee jaartii irraa fagaachuu qabaa hanga gartee isaan furaa geessutti. Maaliif jennaan akkuma gartee Aishaa radiyallahu anha hojjettetti ergamaan Rabbii isinirra if qabaa ta'ee jira jette. Hanga gartee sagantaa birootiin walitti deebinutti insha Allahu ta'ala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.